Dula birmadummaa tokkummaa saba dandeessummaa torbeewwan sadan darbaniif gaggeeffame injifannoo olaanaan argamuu fi raayyaan ittisa biyyaa fi humnoonni nageenyaa tarkaanfii garee shororii keessaa biyyoota irratti fudhataniin garicharraa kisaaraa olaanaan qaqqabuun ministeerri deetaan tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbad Adeessisaan ibsa haala yeroo irratti laataniin himan. Addis Ababa ligabaa xiqqi sa'aataati narqat qartoonyal biloo. Finfinnee galuudhaaf fageenya xiqqoo fi sa'a xiqqoo tuna hafa jedhee geeraraa kan ture gareen shororii keessaan TPLF yeroo ammaa jaallatee osoo hin taane dirqame tumamee lubbuu ofii baafachuuf gara dura dhufetti deebi'ee jira. Garichi mo'atamuu isaa dhoksuuf waraana keenya tarsiimoo fi nageenyaaf jecha baafneerra jedhee hawaasa addunyaa fi uummata Tigraay kijibuuf ololabanee jira. Mo'atamuu isaa amanuu diddaaf. Ammas humna isaafi aarsaan barbaachifne kafalchiisuuf ijoollee Tigraayitti taphataa jira. Garichi burkutaa'ee jira. Ni kijiba. Garichi injifatamuu isaa dhoksuuf imala dheeraa imala jiraachuu kan ibsa ministerichi kisaaraa irra qaqqabee golguuf uummata naannoo Tigraay fi hawaasa idil-addunyaa olola sobaan burjaajessaa jiraachuu seeraan obbo Kabbadaan miidiyaaleen idil-addunyaa tokko tokko kanaan dura gareen shororii keessaa TPLF Finfinnee to'achuuf dhiyaateera jechaa turan amma immoo garicha baraaruuf jecha tarsiimoo fi nageenyaaf jecha gareen shororii keessaa TPLF maqaleetti akka deebi'etti dhiyeessaa jiraachuu. Miidiyaaleen addunyaa tokko tokko kanneen akka CNN fa'a TPLF mootummaa gidduu galeessaa fonqolchuuf Finfinnee to'achuuf jiru jedhee gabaasa sobaa dhiyeessaa kan ba'e amma immoo garichi fedhii isaan tarsiimoof jecha bahe jechuun kijiba oofaa jiru. Dhugaan lafa jiru garuu sanaa miti. Garichi kisaaraa hamaan irra gahuun rukutamee humnaan ba'e. Mo'amuu garichaa dhoksuuf biyyoonnii fi miidiyaaleen tokko tokko ololli oofaa jiran dhugarraa kan fagaateedha. Garichi akka irra deebiin nageenyaa fi birmadummaa Itoophiyaaf sodaa hin taane dhaabsisuuf tarkaanfiin fudhatamu cimee kan itti fufu ta'uu fi gareen shororii keessaa TPLF akka waraanicha injifateetti hawaasa burjaajessuun irra deebiin of gurmeessuuf yaaliin taasisaa jiru hin milkaa'us jedhan. Haala amma jiruun gareen shororii keessaan TPLF guutumaan guututti bifa jechuun danda'amuun naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa dirqamee ba'aa jira. Garichi ammas deebi'ee sodaa nageenyaa uummata keenyaa kan taaneef gootichi raayyaa ittisa biyyaa keenyaa tarkaanfii guddaa irratti fudhachaa deemaa jira. Garichi humna hin qabu kisaaraa guddaan isaa irra ga'ee jira. Dhiiga ijoollee Tigraayitti akka hin qoosneef uummatichi dammaquu qaba. Dabalataanis dhaabbileen adda addaa fi dhaabbanni biyyoota gamtoomanii Itoophiyaa irratti dhiibbaa hangana hin jedhamne gochaa turaniiru. Gidduu kanas ajandaa gidduu seentummaa biyya tokkoo seeraan alaa raawwachuuf dhimma Itoophiyaa irratti guyyoota lamaan darban kana walga'ii ta'aniiru. Garuu osoo milkaa'iin xumuramus kaasan ministeer deetaan tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbad Adeessisaan. Biyyoonni guddatan tokko tokko fedhii siyaasaa isaanii guuttachuuf Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisaa turaniiru. Dhimma Itoophiyaa irratti yeroo 12 taa'aniiru. Garuu hin milkoofne. Dhimma isaan hin ilaallanne dhimma keessoo biyyaa ta'e yeroo tokko dhimma sarbama mirga namoomaan yeroo tokko ammoo hidha guddicha laga Abbayyaa kaasuun gidduu seentummaa raawwachuu barbaadu. Guyyoota lamaan darban kanas walga'iin isaan dhimma Itoophiyaa irratti taa'an waliigaltee malee xumurame. Michuuwwan Itoophiyaa hedduunis yaadicha mormaa turaniiru. Gama biraatiin mootummaan marii biyyaalessaa hunda hammatee akka gaggeeffamu kan amanu ta'uu ibsuun wixinee labsichaa qaamolee dhimmi ilaallatu erga irratti mirateen booda mana marii bakka bu'oota uummataaf dhiyaachuun akka ragga'uuf hojjetamaa jiraachuunis ibsame. Mariin biyyaalessaa gaggeeffamu kun waliigaltee garee shororii keessaa waliin taasifamuuf jedhamee ololli hafarfamaa jiru dogongora. Mariin biyyaalessaa kun waraanni osoon eegalamiin dhimma ijaarsa biyyaa irratti mariin taasifamee dura kan eegale ta'uu obbo Kabbadaan ibsan. Mariin dhimma waliigaltee biyyoolessaa kun qaamolee hundanii hirmaachisa yeroo jedhamu qaamoleen tokko tokko akka waan garee shororii keessaa waliin gaggeeffamuutti fudhachuun dogoggora. Marichi kan eegale tureera. Dhimma ijaarsa biyyaalessaa irratti mariin akka eegaluuf yaadni kun ture erga eegale. Yeroo ammaa kanaan waliin qabatu jechuudha. Mariin kun qaamolee hunda hirmaachisa. Mootummaanis maricha ni fedha. Ammoo qaamni walabaa dhimma kana gaggeessu hojitti jira.